Qophii dirree dimookiraasii har'aatiif waliigaltee mootummaan Itoophiyaatii fi adda bilisummaa uummata Tigraay hedduutti tibba darbee tolfame akkasumas haala Oromiyaa laalchisee keessummoota lama haasofsiisneerra. Waldaa Nagahaa fi Tokkummaa Itoophiyaaf jedhamu damee diisitti miseensa koree hojii raawwachiiftuu ta'an aadde Biraanee Beekaa Galatootii fi miseensa adda bilisummaa Oromoo gameetti aadde Saamiyaa Osmaan Minisootarraa. Lamaanuu jaalannee haasofsiisee kinooti. Adde Saamiyaa Osmaanii fi adde Biraanee Galatoo deebiinuu kennuuf dhiyaachuu keessanii maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Hayyee nu affeeruu keetiif atis galatoome jaalanne. Jaalanne gammadaa galata guddaa qabda ulfaadhu. Tolee lamaan keessanuu baga nagaan waggaa haaraa seentanii har'a mata dureen marii keenya waa'ee Itoophiyaa gama kaabaa keessa haala jiru irratti. Akkuma beekamu waliigaltee mootummaadhaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti mallatteeffamee jira. Waan kana attamitti ilaaltan adda Saamiyaan hin jalqabu. Nagayni barbaachisaadha. Biyya nagayni keessa jirtu guddina dhaqa. Biyya nagayni keessa jirtu dhaloonni guddatee baratee biyya sadarkaa takkaan gahuu danda'a. Wal araaramuun isaanii gaariidha. Lubbuu qulqulluu miliyoon if jidduu dhabuurra dhimma dantaa aangoo siyaasaatiif jechaan fudhataman qabu. So wal araaramuun isaanii gaarii garuu araaramni san qofaa miti. Ka hafuutu jira. Hundee biyyattii katas gabbeessu ka karaa araaraa hin deebi'amini jira. Sanis kana keessatti hammatamuudha qaba. Kaabarratti araarri bu'ee bakka bira araara ignoor godhuun hin danda'amu. Rakkoon biyya sanii bal'oo waan taateef jechaadha. Adde Biraanee. Maal jedha Oromooni mana ganna darbeef hin ijaaranii gara fuulduraatti. Kana dura araarri baay'ee yaalameera didaniiru waraanatti galaniiru. Amma immoo badii kana caalaa lubbuunis ta'e qabeenyatti hambisuudhaaf araaramuun isaanii baay'ee namatti tola. Egaa akkasuma akka Saamiyaan jettee araarri guddaan kaabarratti bu'uuni isa Oromiyaa keessa rakkoonni jiruufis jalaa furmaata dhufa etayyaadha. Oromiyaa qofaa miti seenaa waggaa 30 keessatti siyaasni biyya sanaa kan qasaasame keessattuu warra TPLF fi isaan gargaaraniini isaanirra nagaan bu'ee inni kaanis hin bu'ee tan abdii qaba galatoom. Nagaan akka bu'uuf walii galuu isaarratti kan shakkii qaban jiru. Isin maal yaaddu adda Saamiyaa? Oromoo maal ja'a? Abbaan hattuun ilmaan amanuu ja'a. Jarattiin gatii wal beektuuf wal amanuu dhabuun ni mala. Garuu wal amanuu dhabuun isaanii kun toftaa akka waan waliin baasuutis ni fakkaata. An ammallee irra deebi'ee kaniin jedhu jireenya yeroo gabaabaa jiraatanii jecha lubbuun qulqulluu baduu hin qabdu isaan jidduutti. Toftaadhaaf ja'anii yoo godhanis yoo toftaaf jettee gooti boru badii biraa fida. Tanaaf biyya san keessatti araarama hundee barbaachisa. Araarama hundee jarri hullachuu kalees wayii waliin balleessaa turan. Qaama tokko turan. Arra dhimma siyaasaati jedhanii adda baanii lubbuu nama hurgufu jiran. So gatta'anii mari'atanii haasa'uutu irra jiraata. Yoo TPLFis shawadeetiin waan biraa dhimma baaje yoo warri Finfinnee harkaa qabus kanatti dhimma been badii biraa godha badii biyya sanii tamale furmaanni dhufu. So araarri hundee barbaachisaadha. Adde Biraan. Nagaa fi nama siyaasa sanaan gosanaaf dhimma hin qabneetu gaaga'amaa jira qabeenyatu badaa jira. Yoo shakkii qabaatanii seerumaan jedha maaliif dubbii xaba siyaasaa jaa ta'eef ija argineef ija beeknuuf kan waliin dhaabbatee walganii argineerra calqaba bara 2091 akka faranjii xabaa fi TPLF gaafa biyya galan fira ta'anii waliin galan hin araaraman isa booda wal dhiisanii amma immoo nagaan immoo biyyatti deebi'aniiru dubbiin siyaasaa kan waldiigee walitti deebi'u argaa jirra argaas guddannee argaas jiraachaa irra abaa'oo keessattuu Saamiyaa fi ani hin beekna meeqa wal dhabnee meeqa walitti araaramnee meeqa gargar baanee jaarmaa tokko keessatti kaayyoo tokko yoo qabaannu jechuudha siyaasa keessatti wal dhabuu waanuma jiru garuu immoo badii kana dura ta'erraa baratanii deebi'anii sirreessuun barbaachisaadha warri TPLF olaanee ta'e uummanni baay'ee rakkatee jira nyaacha qoricha waan hundaanuu sana badii uummatarra ga'e sana xinxaalanii lammaffuu irraa barachuu didanii yoo itti deebi'anii ammas badii uummata isaaniiti badii biyya isaaniiti akkasuma karaa mootummaas qabeenyi hagammaa bade lubbuun hagammaa bade isaantu lakkoofsa isaa harkaa qaba isaantu waan dhugaa daataa dhugaa harkaa qaba wanti ta'aa jiru sirriidha shakkiin immoo siyaasa keessatti amanamaan hin jiru shakkiin waanuma jiru kanuma waan hawwina akka namaatti waan gaariitu dhufa inni hawwina sanaaf ani ajaa'iba natti hin ta'u garuu haaluma siyaasaati kun ta'uudhuma qabas. Egaa wal waraansi biyya kamiin iyyuu keessatti gaggeeffamu qaama hawaasaa keessaa caalaatti kan inni miidhu
dubartootaaf daa'imman. Isa kanarratti yeroo baay'ee dubartoonni yaada gaafa kennan hin dhaga'amu. Adda biraan maal jettu sen? Egaa dhugaadha. Dubartoonni fi ijoolleen baay'ee miidhamu. Halumaa achitti jechuudha. Seenaadhuma siyaasa biyya sanaa siyaasa Itoophiyaatu dubartoota badaa hirmaachisaa hin jiru. Aadaan biyya sanaa ulfina dubartii gatii hin qabnee fi amma warri waraana keessa seenanii biyya balleessanii dubartoota kabaja araara gaafachaa deeman illee salphisanii gaggeessanii amma ofumaaf warri siyaasaa walitti araaraman fooyya'umsa argaa jirra. Ani dubartoonni mirga isaaniitiif falmachuu qabu. Namni waa namaa kennu hin jiru. Abbaatu waan barbaadu sana falmatee ofiisaatii dhuunfata jedhee tan amana. Fakkeenyaaf wal waraansa keessatti akkuma beekamu akkuma gabaasamaa jiru dubartoonni gudeedamu. Ijoollee irrattis miidhaan godaansi jira. Isa kanarratti yaada maalii qabdu Adde Saamiyaa? Biyya namni tokko muree murteessu keessatti biyya paarlamaan afaan baasee dubbachuu hin dandeenye keessatti namni hangi hundhume hasidhaa dhumuu hin qabne. Kara dubartiitti hoggaa deebine. Arra biyya san keessa ka miidhamaa jiru dubartii gudeeddii dubartoota gudeedamanii dhagayaa jirra. Ka Tigraay garuu Oromiyaa yoo deebi'e dachaa saniif ta'a. Sababni isaa lolli odoo Tigraay dhawin duratti Oromiyaa keessatti deemaa ture. Ispeeshaal dhiyoo Oromiyaa keessatti. Dubartoota meeqaa gudeedame, meeqaa dhume, meeqaa ajjeefame. Dubartoota bakka bu'ee warri paarlamaa keessa taa'u kun silaan isaan ta'e immediate resign godhuudhaan narra jira. Maaliif dubartoota saniif dubbachuu hin dandeenye. Ta ilmi irraa du'ee boochu dubartii. Abbaan irraa mana hidhaa jiraatee boochu dubartii. Ta gudeedamtu dubartiidha. Dubartiirra miidhaa hedduutu jira. Qaama dhiiraa hadhiifnu qaamni dubartoota ka paarlamaa keessa jiru guyyaa tokko dubartoota waata isaanii jiru hin dhageenye. Kanaaf biyya san keessatti wanni biyya dhaabbataan nama qalan keessatti biyya ibiddaan nama guban keessatti mirga dubartoota dubbatan jechuun dhufa. Garuu warri dubartoota bakka bu'ee ministeera daa'imaa fi dubartii jedhan guyyaa tokko badii deemu jiru kana gabbaanii badii godhame hin jenne. Kanaaf dubartoota rabbi biyya sanii yoo namnummaan addunyummaa dhiyyitee fi rabbiin gubbaa gad dirmateef malee ammallee gidiraa san caalaatu irra gahaa jira. Waan dabaltu qabdaa biraan? Waan jiran ni jiru dhugaadha. Garuu warri jiranii isaan qofaatti qofa qabu. Komachuu qofaa miti. Ijaaramee seenaan biyya sanaa mirga isaa kabachiifachuu kana dura arginee jira. Ijoolleen keenya harka duwwaa qabsaa'anii bilisa ummata baasanii biyya baasanii argisiisanii jiru. Akka karaa nagaatiin mootummaan illee jijjiiramuu danda'u. Akka karaa nagaatiin qabsaanii waa dhufuu danda'u nuti warra seenaa himudha. Warra keessatti hirmaatedha. Keessattuu dhimma naannoo Tigraay keessatti dubartiin kabaja dhabu alattuun isaan keessaa baate Piroofeesar Aragawayin yeroo baay'ee nu dubbatte jechuudha. Akka aadaa ta'e dubartii tuffachuun. Kun immoo dubartoonni irratti hojjechuu akka qabanii irra deddeebi'ee kanuma dhufa. Eeyyee namni 50 filatameef ministeera dubartiin taate qofaaf rakkoon dubartii waggaa 4 dhiisaati waggaa 40 keessatti furamuu hin danda'u. Irratti hojjetamuu qaba. Mee asirratti mirga dubartoota hoggaa yennu dubartoota mirga filuu fi filachiisuu dhorkuu fi dubartoota rasaasaan fixuu fi gudeeduun garaagarummaa qaba. Mirga filuu fi filachiisuu yoo ta'e, mirga baroomsa dhorkuu yoo ta'e akka itti falmatan ni jira. Mirga garuu warri mootummaan hidhachiise dubartoota rashan, dubartoota gudeedu, ilmaan dubartoota ajjeesu mootummicha biyyaniin bulche jedhu sanii dhaaba malee dubartoonni ijaaramaniitiin. Dubartoonni instituushinii tokko diigaa biyya san keessa instituushinii ijaaramu jiru. Dubartoonni yoo baroomsa dhaban, mirga baroomsaa nuu kabajamu, yoo hojii dhaban, yoo dubartootummaadhaaf sadarkaa mootummaatti aangootti dhufuu dadhaban ni etta. Garuu haala biyya teenya keessa jiru kanarratti kun waan mirga dubartiirra waan jiru. Kun waan mootummichi godhu jiru gatii ta'eef odoo kana caala miidhaan hin dhufne immediate dhaabuudhaatu irra jira namichi biyyaan bulchaa jiru kun. Asirratti deebii jaala kiyyaaf kennuudhaaf egaa mootummaa qofaatti quba qabuun ammas furmaatan ta'u. Maaliif gudeeddaa dubartii hoo ta'e qeekoo baadiyyaa Amboo Waddeessa keessatti kan dubartii Oromoo gudeedaa jiru ilma Oromoo fan qabsaa kan jedhe kan hidhatee jiru. Fannoon naannoo sana hin jiru, mootummaan naannoo sana hin jiru. In fact mootummaan mirga dubartootaa sana eegsisuu qaba. Nageenya biyya sanaa eegsisuu qaba. Eeyyee dirqama qaba. Kan maallaqa fidaa jedhanii dubartii adaadaatiyya fagootoon dhaqeen
ijoollee ishii fi dhirsa ishii duratti kan gudeedanii numatu wal cabsaa jira. Asirratti mootummaan eeyyee olaantummaa nagaa eessattuu kabachiisuu qaba. Garuu mootummaan gola namaa keessatti kabachiisuuf hin jiru. Mirgi dubartii nakaruma nagaatiinuu abbaa manaatiinuu ollaatiinuu badaa jira. Isa hidhatee dhiise. Isa kaba keessatti ta'e falmaan jiru. Ka hidhate qaamni hidhate inni kan mootummaas inni kan mootummaan taanes gudeedaa jira ammeetu himatamaa jira. Garuu manuma keessattuu dubartiin nagaan qabdu, manuma keessattuu dubartiin kabajan qabdu kun jijjiirama siyaasaa fi jijjiirama aadaa hunda waliigala barbaachisan jedha. Egaa mee gara Oromiyaatti immoo deebina. Oromiyaa keessa akka rakkinni jiru ifa galaadha. Addunyaan garuu waa'ee sana caalaa waa'ee kaabaa irratti fuulleffateetu hojjetaa jira. Maaliif inni Oromiyaa keessaa kun dhaga'uu dhabee yookiin akkamitti dhaga'amuu dadhabee jettanii yaaddu? Adda Saamiyaa. Kaabaa wanni dhagahameef uummataatu wal qabate. Uummata yakkisan irra gaggeeffameetu gamtaan dhaabbate. Gamtaan falmate. Gamtaan wanni saba keenyarra godhamaa jiru duguuggaa sanyii yakka jedhamee alaa fi keessaan wajji dhaabbate. Uummata yakkisan irra gaggeeffamuutu nuuf gaha je'e. Keenya kaan diina wajji dhaabbata. Kaan garaa wajji dhaabbata. Kan dhugaa qulqullumminaaf saba kanaaf dhaabbatee falmatu lakkoofsi isaa xiqqaadha. So yeroo hunda uummata waliin qabanne addunyaan gurran kennuuf. Yeroo hunda uummata wal jala hin deemne addunyaan gurran kennuuf. Nuti laga deemnu wal ganaa deemna. Laga deemnu wal gurguraa deemna. Kun dhugaa jiru jechuudha. Garuu uummanni keenya wareega kannee uummanni keenya akka barbaachisaa wareega kannaa jira. Waan qabsaa'onni Oromoo akka warri saba kanaaf hadoodan addunyaatti himatan qaamni faallaa mootummaa kana jabeessu dhala Oromoo ta'ee faallaa sanii dhiyeesse jechuudha. Dhiiga sabaati irratti qumaara taphata. So garaagarummaan kana sagaleetii yoo ol kaafte gamtaan yoo dhaabbatte addunyaan odoon jaalanni si dhaggeeffatti. Maaltu deemu jira jedhanii gurra see kannan jechuudha. Adde Biraan. Galatoomi. Egaa kun fedhii siyaasaa irratti hundaa'a. Washington DC keessatti waggaa 15 olii dhimma siyaasaa State Department wajjin hojjedha. Yeroo kamiyyuu gurra Oromoof kennan hin beekan. Maaliif? Oromootu walii galee dhimma isaa irratti waliin hojjechaa hin jiru. Isinuu calqaba waan barbaaddan walii galaa nutti himaa yeroo isaan jedhantu jira jechuudha. Kanaaf sangaa abbaan gaafa cabsee hormi ija keessaa baasa malee deebi'ee gaafa isaa sana wal dhaanu. Kanaaf Oromoonni horma komachoo toon taane calqaba of keessatti ilaalu. Seenaa keessatti immoo maal jedhu. Kana dura sababi cuututti pellefitu nu bulchaa akka nu acuucattanii amma mootummaan kan keessanii maal taatanii ta'e ani na gaafatu. Sanaaf deebi'anuu hin qabu jechuudha. Nama halagaa biraatti himuudhaaf. Maaliif? Maal jedhetti mootummaan kan Oromoo miti jedhetti himuu hin danda'a. Bakka finciila qabsoo kana harka duwwaa qeerroo 5,000 jenna. Maqaa isaanii lakkoofneef yookaan seenaa isaanii galmeessinee harkaa qabaachuu waannis. Bakka harka duwwaa Oromoo qabsaa'ee mootummaa kana jijjiiree aangoo ofii isaatii qabateetti maal jenneetu dubbanna. Aangoo dhabeetu bosona galee jennamoo dubbachuuf usidhibaa jechuudha. Kanaaf Oromoon calqaba ofii isaatii furmaata isaa of keessatti barbaadee deebii ofii kennee san booda horma komachuu qabachuudha. Seenaa siyaasa Oromoo keessatti bakki Oromoon aangootti hin dhufne hin jiru. Mootummaa jiru wajjin yeroo inni hojjenne hin jiru. Garuu seenaa boochaa fi seenaa komii malee injifannoo argate sana milkeessee waan barbaadu sana gahuu irratti hanqina ofiif qaba. Kana illiitiin Oromoo, jaarmiyaan siyaasa Oromoo of qarachuu qaba. Yeroo dargii aangawoota baay'eedha. Akka Leencoo Lataafa, akka Galaataa, akka Baaroofa baay'eedha kan aangoo qabu dargii keessatti. Dargii kuffisne ani milkoofne. Baramoo Ihaadig Oromooti keessayyuu adda bilisummaa Oromoo gale biyya dhiisee bahe gaaga'aa baheetu gahe. Ammoo yeroo jijjiirama ofumaa fidee jijjiirama kana kan nafxanyaati jedhee dabarsee namaa kenna. Deebi'ee ofiisaatii wal qalutti gattaa jechuudha. Seenaa sokkaneessaa kan Oromoon ofitti fidee hoo jiraate kan ijaan argine kan ragaa bahuu dandeenyu ammaadha jechuudha. Kanaaf Oromoo horma komachoo hin taane calqaba keessoosaa seenaa kufaatii siyaasa isaa qoratee furmaata gaafas ofii kenne addunyaan isa dhageettiin jedha. Saamiyaa waan dabalatan qabdu kana. Namni tokko Oromoo ta'eef dhiigaan Oromoo ta'eef aangoo qaba jechuun dogoggora.
dhiigaan Oromoo ta'uu namni waliin kaadu meentaalitiin sammuunsa surriyaa dinsisaa akka itti biittisan jaaramteedha jechuudha. Jaala nu jibbiru bara Ihaadig ganna 27 bara TPLF Oromoo ciifamee ableen qalamee viidiyoon bee gadhiifamee agarre. Oromoo ilma keetii gaara jira jedhanii haadhaa fi abbaa gabbaasanii ajjeesaniin agarre. Abbootii gadaa 16 gabbaasanii rashananiin agarre. Nama morma irraa kutanii fannisanii deemaniin bara TPLF agarre. Bara ilmi abbaa gadaa jedhan biyya bulchu jechuudha. Kana obboleettiin tiyya ilma Oromoo bulcha yoonaan jette hungaa namni waan itti amaneedha. Anaaf dhiigaan Oromoo yoo ta'e hujiinsa hujiin nyaaphaati. Dhiyeenya kana keessa miseensonni paarlaamaa haala Oromiyaa dhiyaa keessa jiru ilaalchisee mootummaatti iyyataa jiru. Isa kana attamitti ilaaltan adda biraan? Egaa nagaan Oromiyaa keessatti ta'e biyyattii sana keessatti bu'uun ni qaba ta'us malaa kana otoo wanti kun dhufin dura karaa nagaatiin akka Oromoon taa'ee waliin fixachuu qabu kan biyyatti galanis aabeewwanni keenyas ongonni keenyas kan biyyatti galanii qawwee hi'achiisaa baaneetii miti. Harka duwwaa Oromoo qabsaa'ee ijoolleen Oromoo qabsoofteetti kan biyyatti galan. Kanaaf qawwee kana dura ittiin mirga keenya kabachiisna. Bilisa baana. Of baasna jennee jaalsamiyaan ni jirti. Walumaan qabsaa'aa turre. Walumaan hidhachiisaa turre. Qawween sun xiyyitii takka tokkos ta'etoo wayyaanee uummatarraan kaasne. Karaa nagaa ka'e. Dubbiin tan badde gaafa ammas Oromoon taa'ee walii galuu didisan. Waan argate kunuunsiifachuu. Waan argate sana qabatee waan hafe waliin taa'ee mari'atee waliin waan barbaadu sanarratti hojjechuu dhabuutu kana fidee kunis kan furmaata ta'uu danda'u kana dura miidiyaa adda addaa irratti dubbadheera ammas waliin taa'anii bakka rakkoon jirtutti mari'atanii rakkoon Oromoo rakkoo siyaasaati furmaata siyaasaa barbaada kaan galaniiru kaan alatti hafaniiru in taane jechuu hin dandeenyu namni meeqa dhumuu qaba naannoo Oromiyaa keessatti nagaan bu'uudhaa fi qabeenyi meeqaa barbadaa'uu qaba dubbadheeras barreesseeras ammas kanuma ergaan koo warra hidhatee bosona jirus warra biyya sana bulchanis dhugaadhaan bulchitoota biyya sanaa Oromoo ta'uu isaanii hinaalu Oromoodha dhiigaanis qalbiinis garuu waan Oromoof ta'u hojjedhaa'ee irra deddeebi'ettanii qaamaanis gaafa arge miidiyaa irrattis jechuudha ammas furmaanni jiru waliin mari'atanii deeme kan kaabarraa barumsa fudhachuu qabu kan bosona jirus furmaata biraa hin qabu. Nagaatti deebi'ee nagaan bu'ee lafa keenyaa miti qilleensa Oromiyaa nama keenyaa miti qilleensi Oromiyaa fi kan Itoophiyaa nagaa ta'uu qaba. Adda Saamiyaa yaalii akka miseensi paarlaamaa gochaa jiran attamitti ilaaltan? An dhugaa jajjabeeffamuu qabaniin jaa waan fedhaniif waa ja'aniif jajjabeeffamuu qaban namni 80 gabbee rakkoon Oromiyaa keessa jirtu isaan hadoojitee mucoo dubartii dhaggeeffadhe paarlaamaa keessa jirtu naannawa dhaloota si waggaa 2 hin dhayneetti. Kasanirra nama gubuun jiru dhalasichi teessee nagarree jechuudha. Kun kan ka'e rakkoo achi jirturraa gabbahanii rakkoo tanaa jira ja'anii dubbachuun isaanii lubbuu isaanii biyya san keessa lubbuun namaa waan ajjeesu qabanni rakkisha lubbuu namaati. Du'aafillee nama kanna wanni kun garuu riskii san fudhatanii cabsanii bahanii san jechuun jajjabaachuu qaban jawarri isaanii yeroo isaan san godhan ummanni bal'aanis ummanni Oromoodha gaafiin warri paarlaamaa kun gaafate deebii arkachuu qabaa jedhanii cinaa dhaabbatanii wajji falmuudhaatu irra jira jechuudha. Dhugaa jiruutu kana gatii ta'eef. Lubbuu miliyoon 50 itti dhabne qeeroo karaa nagayaatiin fide qeeroon kalee karaa nagayaatiin fide sanarra eessa jirti kaan dhumee jira kaan mana hidhaa jira kaan ammoo afaan isaatiin sochoo miila isaan sochoo dadhabe daggala jira namni wanni daggala jiruuf jaalateeti miti namni jaalatee dhoqqee fi qilleensa keessa deemu hin jiru namni jaalatee kilaash baadhate olii gad deemu hin jiru waan sidirquutu jira waan dhiibee sinequutu jira sochii qabsoo keessatti jechuudha. Karaa nagaatiin gaafa galle warra gale keessaa hin tokkoon September 15 galleeti September 16 miseensotan gumii sabaa nurraa qabaman miseensotan keenya ukkaamaman ammoo deebii kana karaa nagaatiin deebisuudhaaf dhugatti warri biraaneen dhalo Oromooti jettu kun an dhiigaan Oromoon ja'a sammuu yaadduun isaanii warra biraatiin ja'a yoo dhugaan sammuu yaadduun isaanii akka Oromoo taate gatta'anii if gaafachuudha qaban Oromiyaa keessa diroonii facaa jira dirooniin kun kadhau hidhattoota qofaa miti
ummata Oromoo balleessaa jira. Gatta'anii furmaata itti kennuun barbaachisaadha. Oromoomti ofiisaa attamitti furachuu danda'a jettanii yaaddu? Adda Biraanee. Akkatti furachuu danda'u kan inni yaadu seenaa isaa keessa darbe keessa xinxaalee qorattoota qabnaa, piroofeesaroota qabnaa, illiitii siyaasaa qabnaa, hagammaa maal arganneetu maaliif dhabne'ee of xinxaalee ofuma isaatii qorannoo ofirratti godhee furmaata fiduu qaba. Nama biraarraa hin argatu. Kan cabe ofumaa fi kan of cabse ofumaa fi gara fuulduraattis yoo cabellee Oromooni ofumaaf of cabsa. Seenaan kuni akkan dubartii Oromoo ijoollummaa qabdee siyaasa adda bilisummaa Oromoo keessatti qooda fudhadheetti tokko lama sadii dubbachuu hin danda'a. Jaal Shaamiyaanis dubbachuu dandeessi. Ofiifuu dhaaba takka jalatti, kaayyoo takka jalatti, jaarmiyaa takka jalatti kan walii galuu hin dandeenye, kan wal ijaaree wal jala deemuu hin dandeenye, biyya sabal'aa, uummata sabal'aa, fedhii adda addaa qabu, kaayyoo adda addaa qabu bulchuu hin dandeenye. Amni akka siyaasatti olaalle jechuudha. Garuu ammas amni koo ergaan koo lubbuudhaan jiru warri darban haga ta'e irraa baratanii re'een abdii qaba. Jiru ammas aangawoonni keenya lubbuudhaan jiru. Ammas waan darbeerraatii baratanii isa dhufuuf seenaa isaaniitiifis seenaa Oromootiifis sirreessuu qabuun jedha. Alaa wanti barbaadan hin jiru. Namni ofiisaatii yoo bakkatti dadhabina qabu of sirriitti qoratee ilaalee of baree dadhabina sanaatiif immoo furmaata jabaatee yoo hojjete keessaa ba'a. Kanaaf ammas rakkoon jiru maqaa balleessi siyaasaa jecha amma fakkeenya Oromoon ofiisaatti qabsaa'ee waan fide nama biraatti laachuudhaa fi maqaa biraatti moggaasuudhaan furmaatan fidaafillee hin jiru. Ammallee of argeera, of xinxaalee ofitti deebi'ee ofuma isaatii waan darbeerraa baratee isa fuulduraaf waan gaarii dhalootaaf waan gaarii gochuu lafa kaa'u daandii isa sirreessuu qaban jedha. Adda Saamiyaa naa gabaabsaati. Tole. Tokko Oromoon dhiigaan tokko gaafiin qabu harritti adda baanu hin jirru chaayennaan harree gurri tokko jedhanii Oromoo ennaan nu cufti bakka jirru mataa ol qabne jechuudha. Oromoon maasiin kun waliif galee jechuudha. Saba 40 miliyoon 50 shalagnuudha. Garuu warri akeeka tokko qabu wali dhufee waliin mari'achuu qaban jedha. Annamni miliyoonni 50 bakka takka dhufee wal mari'achuudhaan warri wanni Oromoo kun naquuqa na rakkisa gidiraan Oromoo irra deemtu tun dhaabbachuu qabdi. Roorroo fi yakki saba kana balleessuu deemu kun irra deemu dhaabbachuu qaba. Warri je'e itti amanu wali dhufee wal mari'achuutu irra jiraata. Dadhabbiin keenya maali? Kufaatiin keenya maali? Akkami bakka amma jirru tanarra if dura deemna je'e wal mari'achuudhaatu irra jiraata. Akka sabaatti saba tokko biyya tokko qabna, hiree tokko qabna, karan adda baanu hin jiru. Maasii irra diina jala fiiguu kanallee Oromuma san keessa seena. Garuu waan tokko ka Biraaneen jettu adda bilisummaa Oromoo keessa. Addi bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo Oromoo keessatti galata leencaa qaba. Hujii leencaa dalage. Addi bilisummaa Oromoo silaa hin jiraanne arra Oromoon gaccabeeti abbaan fedhe gubbaarra deeme jechuudha. Dhaabni siyaasaa tokko nama bifa adda addaa wali dhufa. Ideoloojii adda addaa qabu wali dhufa. Dirqiin waan wajjin jalqaban tokko waliin galma ga'anii miti. Naafi Biraaneen dhaaba tokko keessa waliin turre. Odoo waliin deemnu tireenni bakkisii geenyaan irraa buute. An tireena biyya qabadde bakka tiyyan geenye jechuudha ammaan dura. Qabsoon akkasin laalamuu qabdi. Adde Saamiyaa Osmaan Minneapolis irraa Adde Biraanee Beekaa Waashintan DC irraa yeroo keessan fudhattanii marii gaggeessitanii maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Ulfaadhu jaalannee gammada galatoomii asirratti reenuu kannitee nu dhiyeessuudhaaf kabajaa guddaa qabda. Galatoomii atis walitti nu fiduu keetiif jaala keenya angafa qabsooftuu Jaal Saamiyaa wajjiniin iskaayipii keerratti wal argine egaa amma moo tireena sattaanuwanii fi ishee yaabbannee akka biyya deemnu abdiin qaba.